Wayii yaa ummaatii. Maaliif na dhiiste? Maali? Cinaan godhachuu deemaan. Kai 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 amma kai kai akkana jechuu jirta mucayyooti. Sitti meera. Harmee, harmee, bika jirtu sitti haa tolu yaa harmee. Amma sii fixee amma fixee. Harmee fuula yaadinii. Eessa deemuuf akkaan uffattee kaate? Garam deemuufi? An bara irra bikkiin itti deemu gabbeetiin kophee illee hin qabu waan takka illee hin qabu beekte mucayoo hiritii hitii yaa wajjin gabbee waa bitachuu deemaa bar wayin bittadhee dhufu deema. Tole edda jette deemi bitadhu. Garuu of eeggadhu. Ummaa if eeggadhu gizeettu maal jechuu feeteeti naan galle. Of eeggadhu jechuun beekta ilmoo tiyya. Amma dhiirri baranaa badduudha beekta. Am ijoollee dhiiraa faana akka suuqa deemtullee hin barbaadu. Akka ijoollee dhiiraa faana illee olii gad deemtu hin barbaadu. Ati anaaf fardiidha. Ati adaraadhaan na bira jirta. Ilmoo kiyya calati fardii anaati. Safara ijoollee dhiiraa geenyan waliin dhiisnu kana beeki. Maal taate anuun ga'u kara ijoollee dhiiraa maaltu itti na dhiyeesse anuu kara isaanii san hin bobba'us hin ga'us an kara biroon ga'u muciyyoo hiritti hittii tiyyaa wajjin magaalaa dhayinee suuqaa waa bitannee dhufuu deemna. Uumaan bitachuu deema anuun ga'u hayyee. Dhageessee biiftuu tiyya. Rabbi ishii dhaaraaramu haati kee obboleettiin tiyya. Ijoollee ishee akka ijoollee dhiiraa bira deemtu hin feetu haati kee. Amaanaa ishee waan ta'eefin akka haadha kee sanatti si eeguu barbaade tan intala tiyya. Homaa rakkoon qabu yaa ummaa anis amaanaa ummaan Akkam ooltan? hin diigu. Akkam ooltan? Nagumaami. Yaada. Fayyaa keessanii jirtu akkam? Nagumaami. Akkam nagaa jirtanii jiruun maal fakkaata? Bareeda fayyaadha. Haalli qilleensaa kun akkami? Bareeda maal jedhu haalli qilleensaa kun illee sirrii miti. Tirataartu? Maal jennu matti ranna'e. Amma abbaa keetu gara keessan na erge. Maaliif si ergan? Akki naan jedhan waan dheengadda isaaniin jedhe san naa ergaa isaanuun beekanii naan jedhan erge. Hay qalbii tiyyaa anuu namaan ergaaf jedheen dagadhe edaan fuune. Faaya biiftuu tiyya ka'ii mana hirribaa sana keessaa borsa kiyya fidi kottu. Hayyee. Taphadhu kaa. Na taphachuu jira bara. Taphachaa. Mucoo guddoo ta'e yeruma keessa qabdan eeta maashaallah eessaa fiddan sila? Ndiyu maashaallah. Teessanuma warra ollaatti isin dhufte. Eenyuma? Ijoollee teessan hundaa hundumaa xixiqqoollee gurguddoolleen hin beekaati. Tan osoo hin beekin akkamitti hagana guddatte? Maal nyaachista? Ilma tiyya. Kana rabbumaan naa kenne dhiisi kun seenaan guddoodha. Rabbumaan naa kenne yoo jettan akkami nama hundaa rabbumaan namaa kennaa silaa ni guddifattan jechuudha moo akkam sila? Kan obboleettii kiyyaati beektaa? Obboleettiin tiyya ishii xiqqoodha irraa duute. Akkuma ijoollee kiyyaatti hin ilaala. Ija ijoollee kiyya ilaaluun hin caalchisee ilaala. Akkuma ijoollee kiyyaatti hin guddisee akkanumatti kunuunsee guddisee amma an kiyyuma jedheetuma ilaala. Kan obboleettii kiyyaatu hin jedhu kanuma kiyyan jedhaan. Tan teetii miti jechaadha kaa egaa. Haatillee duutu anuma haati ishii. Rabbuman naa kenne. Bareeda homaa rakkoo hin qabu walittuu soddaa taanii akkas taana. Mama sii fixee ummaa. Fixxee? An amma nin deema ummaa waa hunda sii fixee kalaas sa'aan narraa kuttee jirti mucayyoon na bilbilu jirti deema. Deemi gaa gizeedhaan deebi'e intala tiyya tole. Hayyee tole. Ati amma na riifattaa buna dhugdee hin deemtu? Ee abbaan kee illee mana na eegu jirani amma buna dhugu boru yoo buna eegen tura. Hayyee. Inuma deema amma ammuma deema. Hoo dhugaa manaadhaan itti geessi tole. Teessee buna dhugduu ree amma? Laa dhugu galatooma ulfaadha abbaa kiyyaa waan kana dirqama geessuu qaba na eegu jirani manatti. Hello. Hello bareedaa kiyya amma harmee tiyya bira ga'uufan jira waan ta'eef naan bilbiliin anatu si bilbilaanii amma barri irran jira seenufan. Adaraa kee yaadni sitti ka'ee dagatteellee akkanarratti hin bilbille. Wala garraanuu xiqqoo tureetinan mana barumsaa wayiiti jedheetinan sossobee ba'a harmee tiyya. Tole lubbuu kiyya yella nagaatti fayyaa ta'e. Narraa bareedamu. Maaliif fakkaata kanatti? Maal naan jaa? Har'a nama bareeddi har'a nama. Har'a dhiisi. Akkana malee wanni hin jiru. Osoo muciyoon san natti hin dhufneen dafee mana kanaa ba'a. Har'a moo boruu? Hii? Maal jette? Ana maal? Weessaa Hii? Maal jette? Maaltu si rifachiise akkanatti? Har'a moo boruu jechuun kee maal jechaadha naan gallee maali? Guyyaan cidha keetii jechuu barbaade tana. Cina kiyya ka maali? Cinaan godhachuu deemaan? An gatiin ba'uu deema. Ummaa gaafadheetiin ummaan na eedeem dhaqi naan jette magaalaa waa bitadhee dhufaan jeeni an cina godhachuu hin deemu. Maaliif ummaa tiyyarree sobdaree dhugaadhuma jirtu itti himteen baatu dhugaa dubbachuun maal rakkoo qaba? Ummaadhaan akka hin jeen kopheen narra ciccitee kopheen qabuu jeeniitiin hiriyitii tiyyaa wajjin suuqa dhaqee magaalaa dhaqee waa bitadhaan jedhu ummaan deemnaan jette. Ati maal yeroo hunda maaliif haasite natti taata? Maaliif dalagaa tiyya waan hin deemu hunda keessa seenta? Waa hunda haasite natti hin ta'in kaati maali? Rakkummaan tee dillituun maali? Ummaan naa himtee jirti naa eeyyamtee jirti na dhiisi kaa kalaas annin deema amma naan deemnaan jettee jirti natti hin dubbatinan. Maarree ummaa tiyya amma sobdu kopheen bitadha jettee dhugaadhumatti himtu akka dhiira bira deemtu. Garuu har'aan booda ummaa tiyya yeroo hunda akka sobduu fi akka ati ishii dogoggorsiiftu hin barbaadu ati. Kallittiidhuma itti miitii bahi akka dhiira bira deemtu immoo annan beeka. Ammaan dubbii natti hin godhin ammaan niin deema. Dhoqqee ofiin laqallaqxee deemtu kana an akkatti ofiin laqallaqxee deemtu kana garuu bakka ati deemtu guutuu nan beeka waan ta'eef deemi. An amma niin deema na dhiisi baa. Na deemattee? Ee. Tole rakkoon qabu sin dhiisa. Salphaadha malee. Ummaan seentee naase dutee si kam wantamu gabboon natti hin dhiistu ummaan. Wayii amma isiin ummaa isii abdatteeti akkana itti anis amma silaan haadha qabaadhee ummaa qabaadhee wayii akkana na godhatanii akkaan fedhetti hin beekaan fedhe seenee gala ammaan giseen akkana uffadhee dibadhee deeme akkana gara. Wayii yaa ummaa Maaliif na dhiistee tuuta? Maaliif wajji fuutee na fuutuun? Maaliif kophaa addunyaarra na dhiista? Haadha qabu kana gammadee jiraatu. Meen akka uumaan ta'e. Meen akka hin jiraatu. Yaada tiyya maal na dhiistee tuuta? Wayi maal na dhiistee tuuta tiyya? Harmee qabu hundi harmee isaatiin nadhaatata. Haadha qabu haadhaan nadhaatata. Ammee mee eenyuun itti dhaadadha gaafa sammaa na fuuteen tuyi. An kophaa hafee bari harmee. Mee anu ee maaliin itti dhaadadha silaatii naa jiraatte harmeen tiyyaan ni jirti jeetiin nama dhaadadha. Mee amma eenyuun itti dhaadadha yaa harmee tiyya yaa harmee harmee bika jirtu sitti haa tolu yaa harmee. Akkan jechaa jirta mucayyoo tiyya. Ee. Hayyee. Garuu ishii uno sitti meera ishiin asii uffattee maal jettetti zim jettee dargaggeessa bira deemti waan ta'eef micayyoo tana mana kanaa ofirraa baasadha jennaan kan na dide isin ofirraa baasaa micayyoo tana mana kanaa micayyoon tun haalli ishii kun ana natti hin tolle isiniin jedhee jira. Ati garuu harmee ishii duutee maalidha maal jettee yaa barattuu maalidha akka itti hin dhaga'amne oduu ta'ettu mucayyoon tun garuu mana kanatti diqaalaa sitti fidde yaa harmee ani kun asitti mee jira. Yoo naa dhageeche jecha kiyya kana ani kunoo sitti himee jira irra deddeebi'ee sitti himaa jira. Akkana jechaa jirta mucayyoo tiyya. Ee sitti himeera ani kunoo. Hayyee dafi dafi amma deemi naa waami. Dafi naa waami amma dafi. Amma amma sharma amma kan dhuftu dafi naa waami. Kan ati baay'attee nuna ni yaamaa. Dafi amma naa waami sinaa deemsi dafi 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 na awwaarrachiisin itti dafi naa fidi. Micayyoon na tumti micayyoon ofirratti dagaaluu na dararti. Ummaa si waamaa jirti jedhin dafi amma deemti ishiin. Dafi. Tole kaa harme erga jette yoo tole naan jette na fide yoo tole naan hin jedhin homaa gochuu hin danda'u. Na awwaarrattee biyya namaatti. Intala ofiyyaan qabdu dafii waami kottu. Harmee! Ajaa'ibuma qabdi. Finni namaa silaa karma bade. Maaliif teechere? Maal taatee bocha? Dibatte, uffatte, ofitti laatte wanni tokko si lafne si lafi chappistikiittuu maalittuu daaraan illee si lafne. Mee maaluma taatee bochaas teechee? Kan waan akkanaa irratti hin argine. Maal taate mucayyoon? Sheexan wayii tuquun oolu kun sheexana malee waan biraa miti waswaasa sheexanaa. Maaltu natti hanqateetteeti? Kan namtu dargaggeessa bira. Ummaa tiyya dararsite. Ummaa tiyya haadhatti harmee ishiitu irraa du'e jetteeti. Akkana si goote ati garuu ana irratti quustaanaa akka jiru. Hojjettuu mana keessatti na ilaalaa jirtaa miti mana keessaa dhaladhee alaa nutti dhufte. Siif diqaalaan tokko bara alarraa nutti dhufte. Maaltu si hafe mee amma waanuma sitti hafe kana natti himi. Harmeen tiyya koottu ol deebi'i siin jettee jirti. Kanaan booda iddoon deemtu hin jirtu. Nan deebi'oo jette garuu akka kottee kee si cabsu. Of hin irraanfatiniiti ka'iiti gara manaa ol seenan. Siime maal teettee boochi ka'i. Dhaabbata na fuuldura deemi. Dhugaan qabdu hin quufte. Intal gadi taa'i. Edaa baddee jirta intal. Edaa yoo bira kanatti badde. Badee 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 badee. Intal akkam maqaa na nyaata? Ani nama nagaa sisee. Akkanatti balleessa? Nyaadde maal balleesse? Ani badee ani badee ani badee. Maal intal? Maal kanatti badde? Edaa yoo kanatti badde? Raayiliitti mucayyoon kan akka gubalii tana gadi hin baane tole. Amaanaan haadha ishiitii akkana biratti badu hin fedhu tole. Tole harmi. Kai amma kai kai lafa. Kai ganaa boocha ganaa si boochisa. Kai kai. Kai amma gara mana deemu huccuu jijjiiradhu waan dalagdu hin lalu. Kai. Daf kai. Ganaa waan boocha ganaa si boochisaati. Raayaaliti. Atillee akkuma ishii kana olii ganna jalaa deemtaa? Lakkii ani eessaan dhufa? Ani mana barumsaatiin dhufa. Ani ba'ee mana barumsaa galee dalagaa kiyya malee ani erguu hin deemu yaa harmi. Ana kanaan na shakkii siin jedhee jira bar duraan. Adaraa adaraa intala tiyya kana salphisne. Yalla. Amma mee ka'een ganda ollaa sana dhaqee dhufa. Amma ani dhufutti waa hojjetaa na eegaa tolee. Tole harmi ani amma ammas yeroon qabu nan ba'a waan ta'eef hangasittu sin eegaa waan hin danda'e nan hojjedha. Amman qaqqabee deebi'an illee. Ee ani dhimma hin qaba alarraa mana barumsaatii waan ta'eef deebi'uu hin qaba haqa. Akkana intala abbaa lafaa durii tokko kee kanatti hin teenye si ajaa'iba mana kana keessatti ani asii fi achi deemee si soqaa irraa dalagaa dalagdee ati siree irra koftee sirma shaa jettee teechaa miti nama ajaa'ibda. Ka'iiti mana sirreessi siin hin jenne maal asirraa goota? Way gud. Baalabbaatuma durii sanatti taate bar. Maashaallah. Uffanna tuffattu abba. Anuyyuu anan mana keessatti daladhee akka keetitti hin uffanne bar. Amma ka'eeti. Harmeen keessummaa waliin dhufti. Waa mana kana keessa jiru kana meeshaalee kushinee keessa jiran hundumaa kan ganamatti nyaannes kan guyyaatti nyaannes guutuusaa qulqulleessiti. Isaan hundumaa bakkatti deebisiti. Mana sirreessiti. Waan bunatti dhugan guutuu qopheessiti. Harmeen tiyya yoo dhuftu eegi. Amma ani xiqqoo turee nan ba'a waan ta'eef ka'i ati kara dalagaa keeti. Maal na laalta ija narraa gadi qabadhu waggaa tokkos ta'u si dura jira bar. Alaa dhuftee akka taate hin beektu siifi namni bitamee dhufu qixxeera bar. Ati mana keenya keessatti harmee fuula sitti kenneet akkana narratti godhatta malee naan qixa jiraachuu hin qabdu mana kana keessa waan si ajaa'ibu keessa. Ka'i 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 amma ka'i ka'i. Ka'i amma akkanatti na laaliniiti maal beektee na wallaalte moo? Beektee na wallaalte achi deebi na laalin ana. Intala tana silaa cubii tana akkana direetti fixee jireenya akkanaa jiraachuu mannaa du'a naa wayya wallaahi if gorra'uun naa wayya akkam asii ollee irra na dhaabbatte gattaa ol kaa'u taa'insaa fi taa'insa cubii tanaa silaa keessa rarraaqee akkatti. Harmi kun yaadini beekatuus rabbi jira dheebotuus obsii taa'ee. Harmi kun yaadini dheebotuus rabbi jira mucaan kee nagaa jira. Harmi ah wayii. Mana yaada harmeen iyyaa kana dhiisi yoo bakka uummattiin jiraadha. Yaarame harme yaarame mucaan nan geenye wanni nan geenye hundi asii addunyaa irraa na tuffatti tasa hin geenye tana hin fakkaanne tanatti hin dhiyaanne na tuffata. Yaarme silaa jiraatte addunyaa irra wayii kana fakkaatuu fi kana hin fakkaanne na tuffata harmee. Jireenya keenyatii mannaan kanaa wayya. Harmee tiyya bira dhaqeetiin harmee tiyyaa wajjin wal qixxaadhee taa'a. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa yaa Rabbi. Zarummaa tiyya yaadadhe waa hedduun na dhagee maaluma tiyya sabbiree ol taa'e. Mucayyoo maal gochuu jirti? Maali kun? Maal gochuu jirti? Amma booda waliin agarru natti hin dhiyaatin. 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 Isin ajjeesa natti hin dhiyaatin. Fayyaan qabdu galakkisna. Maali kun? Kun fayyaan qabdu intal? Ifiin ajjeesaa natti hin dhiyaatin. Maal taate rakkinni kee maali? Natti hin dhiyaatin. Ay biiftuu tiyya maal masitti balleesse kan hunda kan qoricha fudhattee taate mee lubbuu balleessuu deemta maal taate mee? Mee na dhiisi jiruunya namaa gatiitiin jiraachuu jira yoon uffadhe uffanne kiyya isin biratti hin beekamu yoon nyaadhe nyaanne kiyya isin bira waan birooti jireenya akkanaa jiraachuu yoon gabbee gadi hin bahin yoon gattaa'e gadi hin taa'in akkamumaan isin irraa ta'a gabboonatti hin dhiistan akka fadhii tiyyaa harkachuu dadhabe isin irraa hedduu humnaa wayyanii hin du'a kalaas. Ani ilmoo kiyya ol yoon si guddise malee takkaa jabadduuti si ilaalee beekaa intala. Jiyoon ta'e Dheengadda gizeen an gabbee kopheen bitachuu deema jee wanni si jedhu dhiira bira deemta maarree taate jetteen na arrabsitee akkasin na salphistee sittis waa meeqa himte gizeen ammaan tanaan dhufu uffattee teeysaa algaa gubba baatee teeysaa maarreedha jettee yoo nan uffadhe yoo nan nyaadhe yoo nan dhuge hin taatu miciyoon tee onnee na dhaabdee jirti akka akkamittiin irraa jiraadha jireenya jibbeetiin jiraan miciyoo teetiif jee akkamittiin jiraadha. Dhiisi dhiisi ummaa tiyya anas sii jira intala tiyya anas sii jira dhiisi dhiisi intala kiyyaa sitti balleesse isaa dhiisi dhiisi anas sii jira dhiisi hin boo'in hin boo'in dhiisi bakka.